Wareegamtoota qeerroodhaaf meeshaa malee walaloo isaa sinii jedha. Walaloo isaa kan barreesse Yoosan Geetaahun. Natti yadaloo isaa hojjete. Deemsa jilbibbii kaleessaa daguun dukkanaan gaaga'e. Dhaabbannee deemna har'a sintu dhadhaabbata nuu ta'e. Teessoo ulfina Oromoof malu. Hin dhaga'amaa? Deemsa jilbibbii kaleessaa daguun dukkanaan gaaga'e. Dhaabbannee deemna har'a sintu dhadhaabbata nuu ta'e. Teessoo ulfina sabaaf malu qoltan hiraara nurra, ifa nu baasuf jecha kan aarsaa taatan nurra. Siniin nuuf milkaa'e tole qabsoon keenya, sintu lubbuun darbeef kana harguun keenya. Galatoomaa! Galatoomaa! Eenyu isaan galatoomaa jedhaani? Guyyaan gurraacha'ee ifa cillaaqfatu. Nu nyaateera seenee nuyii abdii kutu Sintu wareegamee nu baafate keessaa Kufeen kufu Kufeen kufu kan dhugaaf dhaabbatu haqa isaaf falmatu Galatoomaa jedhaan. Galatoomaa Hacaaluu yadaloodhaan yeroo dhiyootti argattu thank you. Hacee guddaa galateeffannaa. Fayyaa ta'i.